Dura dursoo suuraan tun suuratul qadri je'amti. Isiin suuraa makkaati takkaa suuraa madiina'aati. Aayaanni isi'ii jaha, lakkooysi isi'ii 97. Isiin eega suuraa cabasaatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadr. Qur'aana kana waliigala isaa takkaa hunduma isaa lawhal mahfuuzirraa fuuneti halkan darajaa yookaa gatii guddoo qabu keessa samii lafatti gad aantutti buufnee achi keenye, kan achirraa hanga amata 23 keessatti ergamaa keenya Muhammad irratti xiqqo xiqqoon buufne. Wamaa adraaka maa laylatul qadr. Halkan qadrii qabu yookaa darajaa gatii qabu san maaltu takkaa eenyutu waan inni taye si beeysise yaa ergamaa kiyya Muhammad? Namni waan halkan sun taye sii hime hin jiru, nuutu sii himaa hunoo dhagayi. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Halkan qadrii kan qur'aanni isa keessa buufame halkan baatii 1000rra caalu. Akkana jechuun dalagaa gaarii takkittii halkan qadrii san keessa dalagantu, salaata tayuu, sadaqaa tayuu, waan biraa tayuu, dalagaa gaarii baatii 1000 keessa dalaganirra sawaaba caalaa qaba jechu. Tanazzalul malaa'ika. Halkan qadrii san malaa'ikan samiidhaa gara lafaa buuti. Warruuxu fiihaa, kan akkasuma Jibriil cifraa isaati wajji bu'u. Ruux jechuun Jibriili. Bi'izni rabbihim, malaayikonni sami'ii bu'uun ajaja rabbii isaanitiini, isaatu bu'aa je'ee ajaje. Min kulli amr, waan rabbiin mure takkaa hakame, rizqii tayuu waan biraa tayuu, hukmii takkaa firdii halkan qadrii kanarraa hanga amata dhufutti deemtu tan warra lafatti muramteen, warra lafarra kan itti muramterra amrii rabbii san qoodu'uuf malaayikan sami'ii buuti. Salaamun hiya hattaa maxla'il fajr. Halkan sun halkan nagayaati kan khayrii malee sharriin isa keessa hin jirre takkaa isa keessatti hin argamne. Halkan salaamta'aati kan malaayikan sami'ii buutu hundi nama mu'mina irratti salaammattu malee bira hin dabarre. Duuba rabbiin halkan san keessa waan amata as deemu keessa dalagamu hunda adda babaasee gabroottan isaa warra lafarra qooda. Halkan akkatti jaba'aa kun gaafam dhufa? Akka irra hedduun ulamaa'iidhaa je'anitti leeylatul qadri baatii ramadaanaa keessa dhufa. Jalqabarraa hanga dhumatti halkan tokko ramadaanarraa halkan qadrii tayuun ni mala. Haa tayuu kurnan ramadaanaa kan boodaa keessatti argamuun kajeelama, sanuu qari irratti. dhufuun akkaan kajeelama. Guyyaa 21, 23, 25, 27, 29 keessa. Ammoo namni gariin akki je'u halkan qadrii amata keessaa halkan tokko tayuu ni mala. Haa tayuu kan Ramadaana keessa je'uutu irra jaba. Wanni Rabbiin Laylatul Qadri baatii Ramadaanaa keessa dhidhimseef kan kana hin je'in akka isa qunnamu'uuf halkan Ramadaanaa hunda ibaadaa jabeessani'iifi salaata fi waan biralle'een. Namni halkan san qunname du'aa itti haa jabaatuu.